والله نتبت نوتي نو ماجنجل جاب بيجا ورا بين قولي جوار ما وينهم بزي جوار نتبت جوار سمو خينجلو أنقول له يا سورة خي دمك عم بودن جرو نوتي جول جوار نوتي شاء الله جو وني جواري متى نوتي جوار نتبت شون دو جولين بيجارا وجرتوا يسوي جفيدو نوتي تاكو سجارة سونو كنا يا سورة مرانيمو تاك كذا جالا بدك إنجان جولين دي كون فولو بربادسو جشوف بساولتو الأفريقيا دي في وري سعودي عربية خس وري بيجارا بخس جران أركض تسايبن وجدي تسي إنجرو دي أسوران جوارو تيك توك يرد سنتبتشو هيوني أورومو إنجرو نوتي أبيجي فين تنورومو تيجيجرا وني أبيجي رافيان إنجرت الأبام اللي كنور الأبان جرو أبيجين الأبا فترة تقعد أبا جرو الأبام فترة نوتاتي جرتي جلب ولا الأبا فترة إنكم نوت الرابرة والله الرابرة إنكم سلا الأبام اللي كنور الأبي خرجنا الأبام اللي كنور إنجرت الأبا فترة تولي قلاتي نور جرا فدرال زمي الأبا سنجلتي بولا فين تا أماراتي ميتا أورومو تجيجرا فين كللي أوروميا خيس أكجرتو نمنيهم بيننا مثلا سمون فياهن قبدو جيجرا واني نوتي أبي رابر بانوتا كنجرتو أمو بودا سلاكا قبسا أورومو عرسا قوتين أنغو أكار قطو قبسا سغالي سر سيتانا توري تاس توري ديمتي نجال آمو چوشاتي بكرانا مارمني گننا كمتي ورد اگا جبتن أناتو سامتي إسن أول سكالي لبعض إسن جلشيده أگر تاني هولو دا غوزة شيطانا ورر كومنتي إسن تجلين وما إسن بيكاو كومنتين كيسن نمالين آرسيتو نمالين مركانسيتو إيسا باقي تي ديمتين وما ننتين كي روفوار نوتي نما آرسات تخفل دبچا جرا مدراك راكمبو سنو جنا سوان جرو جوار بلبو نما بيكاتي بي إسن كاكتا سي كومنتي ران دبي من ناقدم سامون كابو سنمچي بكا قدا كيسا جنة لبو ميكسرا وريقمتي بر لبو نلولتي ساجرا إسن قوسا إسن فكاتي لبو قراتي نراي لولا جرا بر كيرو ميكات دومي بربو كيرو ميكا جوار بكا قدا كي جنة يونو يامتي اوواني يو ريبا خا آجت خاني يو اوري آجت اوريني يو تا آجت غتيني جوار يو ديم آجت جوار غافا جدا كجفتا جدا كبنا رفانون جت بر أورومونا كجرتو جدا كجفتا تكانت تابو لبر والله العظيم تكجفني جدا كان تابو لي كانتي كيرون أودانو تخما ميكان نرادو ميبر ها والله العظيم وبالله كريم ها thank you my بلاكو كيرون أوداي نوتي أوداي سبب جوار ما كانت هيوم نباي زوي إسن يا أورومو سموثنا إلا مي وايادا لا الحقوق كذا والله واي قندوم مرة بليستها شنو مرة بليستها سمو فريتا كان يرو وايادن مي أني لا لو قندو فيدو بدو هم أني بصوتي خيسة قليل فيدو بچان جروبيكا اتياديت انتليتين دفا حاسا وجر أما نموتا هيو هدوتو نجال جرا نموتا كمالي سموك أبا نموتا نرى يادب ببالتان هدوتو تاين لالو جرا لا وانتنا نما جاتشو جرو يادخنا الدنا فرنو لولو تنجران سني فكاد أمي ونيتنا تنوو جرا مالف سيتان جوار ما مكوني أورومودان أوري أيوجي أورومون أوري وترتي تا أيوجي تا وتري لولا أيوجي لولو تري لا وانت كان سينما جوار وني أرسا قداسا وجسا وجه خفل في جوار كن مكا أورومو تيمبك قدا تكجي أورومو فايدة جنتي كيرون نودي أوداي رانو رادم ترهاتي كيرو أورومو تنمن رب سمرين سيهاقن مجينين ميك أجر جوار ما مقافن أجيسوف ديمن جي هل كان بوستي واغود إسان أوداي راجولن تنيا مخينا ميك أنكاتي دفتيتي وسوغ دين ديبين كارت تفتي دمتي إيساد دو أنجي جوار ما مدين غافن كغافا مستر بلاني ولو داديسا غافا هجالو هنديسا دو إخانا هجالو نسوك أبسو أورومو تنخ أبي أنغو رجرو ميديا أو يمين رتائي دبتوتي هجي غوتا سن أمننوتي كان جوارتو وطاري مجاسن جوارتو وطاري بولتيكا كان شو غوري ميديا رفداني مجاكنا وان انتاني عسيساني لك امساني إني برادوه هيد أميبي بهمي هادو هجين أرسا خفالي أبسورة تجوي جوار هقوين الرابيه أبي يوجن كرسي جبين سنان ونجيتوري والجاي ميقرر تقوبك أبداني تاي أبي يكيكو يقلي ما سيفو مساتي خيبي يابك أتي وطري
Aangoo na dhorke jechuudha. Aangoo namni akkatti arkatu Facebook silama Facebook kanarraa gabbuu jennees dadhabne namicha kana. Amma Keeniyatti hogguu inni kitaaba jaljaluu sirra barreesse abiyyin na eebbifatu jee Keeniyaarraa eega baase biyya Awurooppaa tana ollaa keenya kana jira. As dhufee namichi kun as taa'ee Facebookaaf TikTokiin waan arke poostii sababa inni godhatti arsii keessaa namni dillisan dhume Oromoo gurra fudhadha. Abiyyi miira keessa galee kaduu jiru ilmaan Oromooti nuti ni marada. Ilmaan Oromoo kuni bu'aa takka malee Abiyyi Jawaar jalatti maaliif dhumaadha? Dhuman Jawaar biyya keessa jiraatee kursii keessa taa'ee warra mootummaatiin paarlamaa taa'ee warra mootummaatiin sabsabaa taa'ee warra mootummaatiin wajjin koonnektii godhatee warra mootummaa kana jala gabburee seeraa fi heera isaanii baratee garaa jaraa kana keessa arkee alaafi illee haa godhanii alaafii fudhatee firdishangoo haa godhanii firdishangoo fudhatee mitikilii haa godhanii mitikilii fudhatee liqambaraa godhanii liqambarummaa fudhatee jechuudha silaa biyya tanaaf dantaa qabaate saba kana silaa bulchuuf deeme Jawaar Mohaammed. Dhaggeeffadha akkatti cabanitti hokkolan akka hireeti yaajaan malee akka hiriyaati yaanjaan takkumaan abiyyin arakkiloo dhaqee arakkiloo mataarrattiif na haa baasu jee of tuuluu osoon ta'in Jawaar Mohaammed silaa sammuu cimtuudhaan saba kanaa fi aarsaa qeerroo Oromootiif yaade jechuu abiyyi lammataa qabatee yoo alaafii godhees okkee firdishangoo godhuus okkee mitikilii godhuus okkee liqambar godhuus okkee itti gaafatamaa qabalee godhuus okkee jee hanga qabalee hoogganaa ga'utti hanga hooggansa keessa ol seenutti mootummaa kanaa wajjin yoo asirraa akkana deeme akka Abiyyi Ahmad Mallas Zeenaawii wajjiniin keessaa fi duuba garaa isaanii arke kanatti amma mootummaa Itoophiyaa ta'ee jechuun Abiyyiin aangoorra jira. Silaa ayilii qabaate Jawaar Oromoo aarsaa kafalchiisuu dhiisee Abiyyi wajjin akkanatti harkaanfateeti sadarkaa guddoo gahee qabsoo aarsaa kafalee lillee qoodasaa arkate ilmaan Oromoo kadhiiga meeqa gannaqee lafee meeqatti cabxe kanaafillee obsate zajaa keenya deebisaa jechuudha. Amma pooyintiin Jawaar irra lolu maali jennee qabanna? Baqateen boqa lammaffaa Awurooppaa kana taa'ee Facebook waan fedhe poostii godha maal nuu godha amma qabsoon akkana gaafa masar pilaanii osoo nama tokko lafa hin qabne qeerroo kuma shan wareegnee waggaa afur lollee maali paartii obbiidiyoota wayyaanee wajjin mudhii keessa nu cafaqaa turte kun waabbichuufaa aangoo irratti ol baafne isaaniif qabsoo goone sila akka seera qabsoo Oromootti Mallas Zeenaawii wajjin warri qooda qabu sila qabsoo yeroo san Oromoon aarsaa kafaltee irratti riippoortiin si haa gootu inshallaani riippoortiin miti waan feete goote kun biiroon TikTok yaasi khedin dukana TikTok banadhee seetee miti sila nama qabaanne paartummaan obbiidiyootu yeroo sanii aangoon arkattu turte qabsoon Jawaar godhu jiru zeeroodha dhagee anas netti hima dukkanatti jambaasnu diyaasfooraan tasgabbaawaati biyya keenyaa fi uummata keenyaaf nagee isaanii eeguuf afaan keenya qabannee tattaa'uu nurra jira yoo humaallee godhuu dadhabne uummata kanaaf uummanni nagee argatu baalaa wajjiniin fiiguu dhiisne agartee fiiguu dhiisne biyyattii san qofaaf yaaduudhaaf nuti Jawaar wajjiniin tarkaanfannu amma booda Jawaar gaddeebi'ee TikTok irra taa'u gaddeebi'ee Oromoo Jawaar xiqqeessaan jiru niin jaaladha arra Jawaar bakka Tiraambii faan itti argamanitti argamuu qaba ture. Abiyyiin TikTokii dhufaa? Isaayyaas Afwerqii TikTokii dhufaa? Gabreessoon TikTokii dhufaa? Eenyu namni TikTokii dhufellee hayyoota meeqa qabdi Oromooni? Hayyoota Oromoo dammeeffatee wal qixxeessee dhufee hojjaasaa dadhabee? Midira paantii hudduu halkan viidiyoo nadhoo laalaa bultoo hojji taa'ee gastii kun achi muditaraa wajjin ol bu'ee gabbu'a. Kuni safuu Oromooti gadda Oromooti kun caba keenya wallaalummaan barnootaan namarraa deemtu eega baratanii guddatan Jawaar barin dulloomne ganaa silaanii dulloomee akka sammuu xiqqaatee ijoollee deebi'ee yoo jenne Jawaar ganaa xiqqaa umriin isaa waggaa 50 waggaa 40 sinii galee gaddeebi'ee yaaduu eegalee jira mirga isaati. Suusin TikTokii tun hamtuudha naman dhiistu namni laayifii TikTokii bari'aan wal kan guutuu asirra taa'eetiin qamaa bula isinii galee suusin naman dhiistu amma Jawaar ganaa namni TikTokii dhiisi isaan juu nama isaa ajjeesee fi namni tokko namni isaa Jawaar amma TikTok dhiisi jennaan rasaasa si qabee mataa si facaasa amma suusii qaba TikTokii nama gadi hin dhiisu kanaafi
هوغان سوما تيك توكي في فيسبوك ايوتي مالي abdiin nuti jawaar abdannee biyya haabulchu yookaan biyya takka bulchee bakka takka gee warra aangoo irra gee jennu abdii kutannee jirra akka dhugaatti qabsoon hangarraa jawaaree juguune guutuun dhadhaa ibidda bu'ee taatee jirti khasaarree jirra jechuun harka daaraa haree taanee jirra jechuun eegaa biyyiin aangoo qabateellee hacceen tokkichi kan miliyoona 10 lakkaa'amu dhabnee jechuun haccuma fakkeenya goona Soomaalin jechuu barbaada Ega abiyyi aangoo qabate kasaaraa malee faayidaa nuti arganne hin jiru. Abiyyiin immoo bahaadaa fi abbaa qabaa moyyaanee keessa mataa qabatee gabrummaa cimtuu hooggansan keessatti waan dabarseef haqa inni qabuuf rabbiin aangoo tana kanne galata kan malee Oromoon aangoo harkaa fuudhuuf wanni nuti abiyyi irratti hin dubbatin hin jirtu dubbii Jawaar fuunee haasaa Jawaariin. Wanni nuti xiqqeenya abbichuudhaa kana hin farrisin hin jirtu. So abbichuun rabbii wajjin وهند دبرسه إيجان سخية اللي دبرسه كيك أميك دبرسه أما بيك أبتجرا أبتشون وقاش أنت ما بلش إثيوبيا موجودة همسا أمت إثيوبيا مري كبر أبي أحمد نعم ليلا وندمان أركيلو أي كبا وصوب تشانو بكاج أبتشو بتشانو مكناتو نودي خاني نف جابينا ساتي فردا بيچون سمو اساتين ميدا كيستي اما وني فيسبوك ان جوار بوست غرمال ابي رافوتري كومنت مال لما غوتي لايك مال لما غوتي شير مال لما غوتي فولو مال غوتري وان هنغوتو وانت كنقول بكناف وداتشم تلاتشم أبي أحمد يتوبيا منغستنو كينج اوف كينج قوما إلمان رمو خفلتشو هندنديني أرسان جواري وجغوني أرساتي كامتي نخسارو ملي جوار نفيني وغانجرتو خنابر جواريف أني أمتنا نوتي يا خبا جما خليني قندوم ما داب دنگا دموچان جهان جارسو خجولين على اجيفتي لفرش روشت سعودي عربيا خستي اكا اي بيسا الدنيا تقبهي خلين دوبتين ارى ارسي خيسا نمني ودونان جوار قندوم ما في شنو ما لليسو سا قبهي فيسبوكا في تيك توك انا كسدت تشير الراسي الما ادير ساتي في جتشا كسادين دقا سود عربية قصة جولين على عجيفتي لفرش الروسيتي كان إران دبتين تيكتوك الرفداني خشير قول آتوران لايف الرت عجيساني خشير هركسان آتوران كان دبتين المجندسة الرواتانان عنيس نمرة المجند خياتي المأرسي المادير خياتي هذا صار بيأسبر سيسو أبا صار بيأسبر سيسو مجأسن نفس رب رمتها هاقودو جوار قبهي دوبته أنغوك أبوتانا أمتا تيغرسي